warri kiyya akkana na godhuu caalaa du'atu naaf caala kan jette kana filachuu dandeessi. Osoo akkas ta'uu baatee waggaa 8 dhabuun immoo baay'ee ulfaataadha. Garuu immoo dhabuunis akkuma jirutti ta'ee akkuma argatte san dhabde waan ta'eef osoo dhiistee jiraatte waaqayyo lubbuu ishii nuuf hamaaru lubbuun dabarteetti. Immoo barnoota guddaa akka of hin daganne wayii nama yaadachiisa jechuudha. Warra kiyya jennee warra kiyya keenya gaafa itti ergine kana kanaan godha kanammoo naa guduufaa jennee gaafa akkasitti erginu warra keenya irratti amannee obboleewwan keenyatti amannee abbaa haadha keenyatti amannee gaafa dafqa keenya erginu barnoota guddaa keessatti of ilaaluu guddaa nuuf taate jedhee abdii guddaan qaba jechuudha. Jaalatamtoota hordoftoota kiyya akkam jirtanii nagaa keessanii baga nagaa fayyaa taatan isin jecha egaa deebi'ee dhufeen jira jechuudha. Waanuma tokko waan gorsanuuf ta'u tokko shamarroon obboleewwan tokko biyya ormaa jiranii gorsa xiqqoo namoota muraasaaf hin ta'a jedhee yaadu isiniif qabadhee dhufee jira jechuudha. Egaa akkuma suuraa ishii na biratti argitan obboleettiin keenya kun waggaa 8 biyya Arabaa hojjettee obboleewwan haadha abbaa jijjiirtee ofiifis of jijjiirtee nan gala jettee galtee gaafa biyya ishii keessatti dadhabbii ishii dhabdu baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee nama gaddisiisa. Sanuu haadhaaf abbaa ofiitiin obboleewwan ofiitiin miidhamuun hedduu nama garaa cabsa jechuudha. Laphee nama cabsa. Kanaafuu obboleewwan keenya hundumti keessanuu jechuudha barnoota guddaa isiniif ta'a jedheetiin yaada jechuudha. Viidiyoo kana namoota hedduutu irratti hojjete namoota hedduututi jechuudha kan irratti hojjete namoota hedduutu warroonni xiqqoo ishii sabskraayibii baay'ee qaban yookaan immoo ilaalcha baay'ee qaban hedduutu irratti hojjete. Egaa arguu keessan hin oolu jedheetiin yaada jechuudha. Walumaa galatti arguu qofaa miti dhaga'uu qofaa miti nama amanuu yeroo ammaa kana hangam ulfaataa akka ta'e haadhaaf abbaa ofii amanuun hangam ulfaataa akka ta'e nama yaadachiisa jechuudha. Keessa keenyatti haadhaaf abbaa keenya hangam jaalanna hangam amanna isaanoo iddoo akkamiin nuuf qabu jennee ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Gaafa biyya ormaa kana keessatti fakkeenyaaf waggaa dheeraa lakkoofsisnu haati abbaan keenya obboleewwan keenya waan nuti keessa jirru hin beekan waan nu dabarsaa jirrus waan beekanii fi natti fakkaatu jechuudha. Maaliif callisneetuma kana hojjedhaa kan raawwadhaa kun keessanii kun kiyyaa jenneeti maallaqa qabnu hunda achi as ergina waan ta'eef isaan immootu intalli keenya biyya ormaa jirti achi jirti araba jirti arabarraa akka waan maallaqni jechuudha baala baargamoo irraa malamoo itti fakkaata. Dadhabbii keenya hin arganii hangam akka ifaajeen nutti baay'atu dadhabbiin nutti baay'atu qormaan nutti baay'atu hin beekan jechuudha. Obboleettiin keenya dhugaa dubbachuuf waggaa 8 dhiisatoo ji'a 8 biyya namaa keessa turuun dafqa ofii immoo dhabuun baay'ee ulfaataadha. Egaa obsa dhabuurraa kan ka'e ishii lubbuu ishii haala hin taaneen dabarsiteerti. Garuu immoo haaluma ta'ettis ta'uu qabeenya abbaan nutu fide malee qabeenyi nuuf finne jechuudha. Nuti qabeenya irraan dhalan qabeenyatu humna keenyaan dhufe malee hojjennee humna keenyaaf finne waan ta'eef borus humna keetiin argachuu dandeessa. Tarii ishii waa baay'ee yaaddee galuu dandeessa. Waa baay'ee yaaddee galte immoo kaayyoon ishii sun gaafa jalaa fashalaa'u yookaan immoo tariitii kaa shamarri tokko gaafa biyya ishii keessa jirtu waggaa 18 20 barattee barumsa ishiitirraa carraa dhabdee immoo akkasumas deemicha kana kan filattu jechuudha. Achi booda immoo amma boodatti hirkattummaan nan barbaachisu waggaa 8 hojjedheen jira manallee ijaarradhee xumuradheen jira laala suuraa mana namaa kaasanii faayitti ergaa maallaqa ishii akka guuraa turan jechuudha warroonni odeeffannoo nu biraan gahanii.
kana irraa xinnoo ishii of qusadha. Warri keessan maal akka hojjechaa jiran isaanuma irratti qofa amantanii hin dhiisinaa isiniin jechuun barbaada. Walumaa galatti warra keenya irratti qofa amannee nuuf hojjetu isaan jalaan balleessanii kaasan jettanii namoota biroo of cinaa isaan cinaa jiran citii dhalaalchisuut isinirra jira jechuudha. Abbaan manaa koo maal hojjechaa jira? Akkasumas immoo abbaan kiyyaa kanaan ani maallaqa irratti ergachaa jiru, obboleessi kiyyaa kanaan inni isa gargaaraa jiru, dadhabbii kiyya kana ittiin gargaaramaa jiramu, ittiin gargaaramaa hin jiru. Ana boruun na fayyadamoo nan fayyadu obboleessi kiyya kun gaafan biyyatti gale jennee haala sanii yaaduun barbaachisaadha isiniin jechuun jaaladha. Kanuma wanti biraa wanti haarofti hin jiruuti. Lubbuu keessan irratti tarkaanfii fudhachuun duratti egaa hundi keenya kaayyoo manaa baaniif qabna. Kaayyoo keenya immoo akka galma nu ga'uufi yoo biyya namaa deemnee achuma maallaqa ergine qofa kaayyoon keenya galma nu ga'a jennee yaaduu miti. Qormaata hedduu baay'ata. Tariitii qormaatonni kunniin maallaqaan ta'uu danda'a. Warra bira jirruunis ta'uu danda'a. Maallaqni gaafa biyya ga'e hoo maal akka hojjechaa jiru beekuu dhabuunis inni kunuyyuu qormaata jechuudha. Dadhabbiin ofii maalirra akka namaa oole dhabuunu qormaata jechuudha. Qormaanni immootu hojii nama tokko keessa inuma jira. Milkaa'uunis jira, akkasuma immoo kufuunis jira jechuudha. Kanaafuu kufaa ka'aati ilmi namaa waa hojjetata malee hoggaa 8 guutuu xaaree ifaajee yoo warri kiyyallee nyaatanii ta'u ofirraa gadi na ari'anii isaaniif cubbuudha malee anaaf homaa hin qabuuti. Waan hiree kiyyaa hin dhabu kun hiree kiyyaa miti. Kanaan jijjiirame waaqayyo waan naan hin jenne kanan biroo waan ittiin na jijjiiru qabaachuu danda'a jennee akkasitti yaaduu qabna biyya lafaa kanarratti malee tasuma murteessinee waan hin taane lubbuu keenya irratti murteessinee haala hin taane lubbuu keenya dabarsuun baay'ee ulfaataadha yeroo baay'ee jechuudha. Ijoolleen keenya wantoota akkasiitiin mudata. Kan immoo abbaan manaa ishee jalaa fixee akkasumas kan wanta garaagaraatiin miidhamte obboleewwan keenya lubbuu isaanii dabarsaa jiran jechuudha. Wanti akkasii kuni akka barnoota isintiin hin taane jechuudha. Kan nyaates garuu warruma isheeti. Garuu immoo warri kiyya akkana na godhuu caalaa du'atu naaf caala kan jette kana filachuu dandeessi. Osoo akkas ta'uu baatee baay'ee gaariidhaan jedhaan. Maaliif jennaan hamma jireenya ishii hamma lubbuun ishii keessa jirtu jireenya biyya lafaa tanaan wal'aansoo wal qabuu qabdi malee lubbuu ishii galaafachuun ulfaata, baay'ee ulfaataadha jechuudha. Har'a ishii waan meeqatti ishii eeggate, ishiin maallaqa jalaa bade san laaluu dandeessi. Qormaatatti baay'ate hunda laaluu dandeessi. Dadhabbii waggaa 8 dhabuun immoo baay'ee ulfaataadha. Garuu immoo dhabuunis akkuma jirutti ta'ee akkuma argatte san dhabde waan ta'eef osoo dhiistee jiraatte baay'ee gaariidha. Namoonni akkasii jechuudha. Namoonni tarii ilaalcha akkasii qabdan ishii amma waaqayyo lubbuu ishii nuuf hamaaru lubbuun dabarteerti. Immoo barnoota guddaa akka of hin daganne wayii nama yaadachiisa jechuudha. Warra kiyya jennee warra kiyya keenya gaafa itti ergine kanaan godha kanammoo naa guduufaa jennee gaafa akkasitti erginu warra keenya irratti amannee obboleewwan keenyatti amannee abbaa haadha keenyatti amannee gaafa dafqa keenya erginu barnoota guddaa keessatti of ilaaluu guddaa nuuf taati jedhee abdii guddaan qaba jechuudha. Egaa kanuma viidiyoo birootiin immoo walitti deebina isiniin jechuun jaaladha. Egaa warri mana kanaaf immoo haaraa taatan subscribe, share, like, copy link illee ani garuu TikTokii nan qaba jechuudha. Hinaantuuf jettanii search yoo gootan isin bahuu danda'a. Viidiyoo kiyya immoo ani maxxansaa hin jiru jechuudha. Kana fakkaata. Asumarraani waan dandeessan hunda raawwadhaa isin jechuu barbaadita. Viidiyoo sheerii gootanii namoota biroo biraa yoo geessan namoonni biroo chaanaalii kana itti bu'aaruu danda'u, gorsa garaagaraa irraa argachuu danda'u, waa hedduu irraa argachuu danda'u waan ta'eef ofumaa qofa nyaattanii dhiisina namaanillee ga'a isin jechuu barbaade.